Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa Tajaajilaa sabaa madda beekumsaa Barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa Barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa Baga nuu dhuftee hedduudha gammanne Si simanna ol kaanee gammanne Si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne Si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne Si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne. Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته obboleeyyan keenya hordoftoota fi amantii islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Kutaa barnoota fayyaarraa kutaa 30 kana xiqqoo waan tarrata adda addaan nu mure. Kuni isa sadaffaadhaati kutaa 30 irraayi. Ni finna insha Allahu ta'ala bakka hin geenye barnoonni dilas dheeraa miti. Nuufirraa mijjaawini daatama marreen jettan sanii. Gaari har'a gaa waan ajaa'ibaan nu fidee waan biyya tana keessa jiraatii miti. Gaari barnoota fayyaa irraa har'a barnoonni keessa jirru kaa akkuma himnetti ka maali yoo jenne looziidha jenne loozii lafaa takkaahuu loozii dachiidhaa isii ja'amtu kana kanarraa waa jaha dabarsineeti jira kunoo looziin tanuma akka kana waan isin bu'aa qabduuf maraatuu irratti dhaabne maraatuuf dawaadha mata dha'uudhaa fi garaa keessaa hin nyaachisuudhaan kana jiisaniituma akkasitti tumanii bishaaniin godhanii matatti matuma sii bichiitii feetu yani raashadiitti da'i banafsaj afaan araba akka jaamu akkasuma killee dubbaadhaa killeen buqqeedhaa cuftinuu ni taati. Gaarii barnoonni barnoota kanarraa yani lakkoofsi torbaffaadhaa allawzu cilaaju likhushuunati sadri wassu'aali. Lawziin jennu tuni maaliif dawaadha yoo jenne rakkina qufaadha, rakkina qomaa, nama assee tana waa himatu yookiin nama qufaan itti jiru, diifamni itti jiru, qufaa yookiin qufaa diifafaa, qufaan kun ka diifafaa alaa jira, kana cufaa fi dawaadha waan qoma tana nama tolchu jecha. Kana wani beekuu qabdan kana jechu inni torbaffaadha. Saddeetayffaa looziin maaliif dawaadha yoo ka jennu taate ilaajun li anwaa'i sudaa'i li mu'dami anwaa'i sudaa'i jedhan irra guddaa gartee mataa nama dhukkubaa oolu ka guutuun nama dhukkuba haa taatu ka gartee gaa xiqqoo xiqqoon yaani ji'a tokkoon nama dhukkuba haa taatu waliigalatti mataa nama dhukkubuufi dawaadha jechuu looziin mataa nama dhukkubuufi dawaadha kana ittuma nyaatan Zeetasii yoo buufattees akkasuma dawaadha. Ittuma nyaatan nyaatiin sumaanuu namaa dawaadha. Ta zeetaa gara boodaattiin dubbachuu jiraadhaa wii. Akkasuma inni saylaffaadha. Looziin maaliif dawaadha jenne alloozu yudirru labana. Looziin dhalaa gartee ilmoodhaaf cobuu barbaaddu faa hedduu cobsiisa jechuu. Aanan cobsiiseetiin irraa ilmadha yoo jettees sa'aa akka gaariitti itti naqi loozii tumiiti itti naqi aanan irrumaa kan naqxa. Akka kana dawaa loon cobsiisuu jennee faara barreessinee bar gaafa duraa biyyattis kana malees harkaan katabnuusi. Akkasitti waan aanan heddummeessu jechuu inni. Kana dhalaan amma gaa ta rabbi tola oolee fi ilmoo siidhaa gartee aanan luysiftu yoo jiraatte malee Irra guddaan ilmoo jiituma tan achi keeyseeti asubaa gartee bashannanuma san malee gaa ilmoo guddisuun feetu kan rabbiin amata lama hoosisaa namni jaalate juuchi gadittillee guutuun kanuma ga'u san gariin tatanaa'uu baatii jahan hin geenye jira rakkina guddaadha ulamaa'iin islaamaa akkuma rabbiin quraana keeysatti ibsetti kanaahu akka ulamaan islaamaa akka sheekh Uthaymiin kun faa wani dubbatu Akkanuma lafaa kaatee nin dhaaba ilmoo tana nin guusa jechumaa hin dandeessu dhalaan hayyama abbaatiin malee. Itti gaafatama Yoo isaan lamaan wal ta'anii haa yaani amata lamaan duratti nu guufna jedhan malee, la amata lama hoosisuu qabna yoo jaarsi jees hoosisuu qabdi yoo ifiin ajjeesaa meeqaatamii jaabar duuba. Maawuta gartee oggisumarraa gabbahanii xuuxxoo bitanii wilii ittiin kennine isiin bashannana jaarsaa wajjii malee tarra hin qabneetu jira. Rabbi isaa haa sodaa, rabbi isiidha haa sodaatu. Dhalaan akkanaa yookiin ta jaarsarra darbitee yookiin tanaa jecha ani luysisuu maarreedha jettee mashaakila meeqa fidduutu jira. Kanarraa luysisaan Rabbiin Quraana keessa dubbatee dhalaanis ilmaan isaanii luysisuu qabanii. Rabbiin akkatti luysisan, hanga luysisan hundaa'uu dubbatee fardeessee ilmi namaa tanaas aanan ijoollee gartee gaa aanan alaa ciyaalun niidoo jedhanii, ilmaan gartee niidoo jedhanii ilma meeqaatamee jira kaa ilmaanuma aananuma alaa goggogoo kanaan guddisu. Kuni bu'aa takka hin qabuufi jechuu ka aanan gartee haadhaatti. Kanaafuu ilmaan keessanillee luysifadhaadha akka kana jechu. Kanaafuu sanii wajjiin aanan gartee waan dhangalaasu takka jechu kun. Gaarii, kana bira kunnee kurnaffaa, yaani kurnaffaa, allawzu ilaaju diidaani. Looziin waan nyaatan raammoo namarraa baasu. Looziin nyaatumaan raammoo namarraa baafti. Akkuma killeen dubbaatis raammoo baafti jenne san, loozii nyaatu, loozii yoo heddummeessite odoonuma quban qabaanne minnii hunda sirraa gannayti. Diidaa numa jedhanii raammoo walii galaa nu baafti jechuu. Namni yoo gartee gaa gara agabuu faa irratti akkasin nyaatee nyaatee kajuu taate, odoon quban qabaanne walii hiitee buufti jechuu raammoo ta walitti hidhamtuus. Kana inni 11ffaadha. Looziin maaliif daba jennaan, alloozu yunaqqi, alloozu yaqii min amraadi sarxaani cumuuman wa sarxaani alqooluuni khusuusan. Looziin wanni dawaatiif dhukkuba kansarii ka ja'an walii galatti waan namarraa ittisurraahi. Waan kanarraa nama tiiysu, nama eegu, qaama namaa akka kanaan hin qabamne, warri isa qabuus itti fayyadatu dandayan jechu. Waan isa namarraa eegu akka walii galaatti dhukkuba kansar yookiin yoo goflaa ja'aniin, warri gofle beekuus dhukkuba goflee ka ja'an san, gofla beenu nuti warri Harar kuni. Akka kana dhukkuba san goflaan silaa beeka, afaanuma nama mammadaa'ee yookiin irgoo faa jala mudooytee namni gartee oguu duumessi dhufee fi kan akkanumatti duumessi dhufe takkaa roobaa dhufe jee beeka. Warri gartee goflaan na jira, dhukkubaa qaama keessa na jira juu hedduun kana saniinis gaa gofluma jedhan jechuu silaa iite innini. Haa ta'u, nama gartee dhukkuba sarxaan akka afaan Arabatti jedhamu takkaa kansar jedhaniin afaan Faranjitti jedhan san, dhukkuba namarraa yaani dawaa namarraa tiisu jecha nyaatuudhaan. Akka kana kana bira kunne keessumaa'uu ka mar'imaanin nama dhufu. Dhukkubni suni bakka hedduudhatti nama dhufa. Eessa fan nama dhufa yoo ka jennu taate, duuba qaama namaa bakka itti hin dhufne hin qabu. Bakka hedduudhatti dhufa, tiruudha dhufa, kuma harmaa, gadaameessaa, bakka adda addaa dhufu. Kanarraa waan nama eegu jecha dhukkuba kana ka namarraa tiisu nyaadhaa jecha. Inni immoo 13ffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne, yaa nama ijjitti isaa akkuma jejjette kitaaba keessa seenee gartee gaa akkana jala qaqqabee ka qara'u kitaabaa hoo qaraa jedhe. Ija ta'e eeggachuu yoo feete, waan ija namaa qaru irra deebi'ee akkaan ija namaa ka qaru lifti muka jedhaniin faa, muka gartee lifti afaan Arabatti ka jedhamu, akkuma gartee gaa midhaan akka raafuu yookiin yoo huuloo akka warra Hararitti isuma san gosuma saniitu hudduu jala mixaaxis qaba. Biyya Faranjii tana faa isumaa guutu, biyya Arabaatis akkasumatti. Kana nyaatu waan akkaan ija namaa qaru lifti yoo jettee irra gattuyte siifi bahaa, laali nyaadhu, ija namaa hedduu qara. Kaaroot ija namaa qara. Kana malee looziin arrarra jiru tuni waan ija namaa yuhiddul basara, waan ija namaa qaru nyaatin sumaan, nyaatin suma kanaan ijjitii ta'e laaftu jechu. Akeekkadhu, dawaadhaaf mana godhadhuuti. Kun cuftinuu immoo dheedhii sanii turre jabduudha, beekadha. Akka ta'a kaawan sanii miti, ugguu isiin bu'aa qabdu dheedhi dheedhi dheedhi. Kana bira kunne inni 14ffaadha. Lowziin maaliif dawaadha yoo jenne, allowzu sihhatu dimaaghi wa ziyaadati tarkiizi walhaddi min annisyaani jedhan. Lowziin wanni dawaatiif, allowzu yuqawwi dhaakira, lowzii wani dawaatiif yaadannaa waan namaa fidu, waan irranfii namarraa kuchiisu, waan gartee gaa Ida'aminsa gartee namni kun akka waa qaceellotti waa qabatu nama godhu jechuu yookiin waa qayyabatu nama godhu irraahi jechuu. Waan qarummaa namaa fidu jecha. Wanni gariin nama doomsiti takka tuffaaha nyaatuu faa wanni dhangaggaahu barnoota fayyaa keessatti hanguma qabduu sirraa kuchiisaa jangaa bareedaa nama nyaatta gaa hoggayyoo dhabdee yoo nyaatte nyaatte mooda wadaajuma kanaa ta'a jechuu. Eegalee kanuma yookiin hoolaa eeguu taatu malee waan biraatii bu'aa hin qabne. Barsiisaa tokkooti kun yoo gaa hooluma eege malee waa gartee gaa bu'aa hin qabu jagaaf tokko. Wadaajini jira kama deemu kanaa jira yoo hoolaa eege malee gariin duuba gartee akka gartee nama dhugaadha ka mootummaa taatus tokkoffaa tahee duree namaa ta'ee namaan deemu barnoota taatu gamanaan sawuu akkuma bombaadhatti yaasu ka akkas ta'uu barbaadda waan wadaajummaa ofirraa eege waan qarummaa sii fidu dalagadhu akka kana jechuudha. Kanaafuu looziin waan hedduu gartee gaa mataa namaa jabeessu akkas beektaan si'a akka gaarii qara si gootu jecha nyaadhu. Inni 15ffaadha اللوز يعالج البرد والسعال والإنفلونزا jedhan. Dhukkuba amma gartee gaa dhukkuba harkarroorraa dhufa jedhan kana hunda akka diifafaa nama godhu, dhukkuba adda addaa qorannaadhaan ilmi barnoota ammaa hundaan itti gayanii akkuma warri maan duraa dubbatetti eegana meeshaa ammayyaa kan hundaan itti gayanii wanni amma dubbannu tun akka ammaattis akkasuma jirti. Qoratanii dhukkuba akka diifafaa, dhukkuba yeroo qabbanaa hunda yoo nyaatte waa takka hin gartu jecha. Akka kana looziin bu'aa akkanaa kana qabaa. Kana malee inni 16ffaadha maaliif dawaadha yoo loozii yoo jenne, يعالج أمراض الجلد, dhukkuba kalloodha kanaafi dawaadha. Maal faa dhiiroo ka akkam faadha dhukkubni kalloodha? مثل الكلف والحساسية, madaatii jedhanii, xamxaammaa jedhanii, waan xiqqoo xiqqoo namarra jirtu takkaa fuula hundarratti كلف jechuun سواد في الوجه jedhan, fuula keessa nama dhufaa gartee gaa bottolleessee nama fixaa. Loozii nyaa odoo nyaa yoo nyaatte sirraa haqama. Kunuu dibuudhaan immoo nyaatiin isaani jalqaba duraatti gubbaarra dibanis ni ta'a jechuu. Kanuma zeeta qabu san, loozii waan zeeta qabu nyaatu nyaatu qaama keessaan akkana gubbaarraan gad dibuudhaan zeenni saafaanis waan kuchiisu. Hasaasiyyaa nama jirtu yookiin hasaasiyyaa jechuun nyaatinsa yookiin hoyxoo qaama nama namni kanatti forroisu kana isii nyaadhu, looziitti nyaadhu, gubbaas tumiitii huijii isiitii si dibi, bishaaniinis takkaa zeesa sitti godhi, gara iyyuttuu dawaadha. Inni 17ffaadha loozii nyaatuun maaliif bu'aa qaba hogguu jedhan, تناول اللوز يقلل من مرض السكر. Keessumaahuu gartee gaa loozii wanni dawaatiif nama dhukkuba sukkaraa qabu faa, keessumaa dhukkubni sukkaraa akka gartee barnoota ammaatiinis gosa yaani kaduraatii fi kalamadaafaa jedhanii jira, lakkoofsa tokkoffaa lammaffaa jedhanii jira. Kalammaffaa ka jedhamu san faa hedduu kan dawaadhaaf cufaafuu kanuma dawaadhaa san akeekkadha. Loozii waan dhukkuba sukkaraa hunda akkasitti hin deemne sirraa godhu jecha. Kana dhukkuba namni fincaanumaan deemaa oolu, yaani boolli fincaanumaa irraa yaa'a kajan gaafa durattiitiis kana. Inni 18ffaadhaa fixee اللوز يعالج آلام الظهر والوركين أكلا. لوزي وني دواتيف nama duydi dhukkubu itti nyaadhu. Namni duydi dhukkubu gubbaanis zeeta isaatti dibuu feetu dibi, dhukkubbii duydaatiif dawaadha. Dhukkubbiin maasiis taa'aa lamaanii, dhukkuba gartee damartoodha ja'anii fi hirqannasaa ka ja'an sanii fi ريح الشوكة jedhanii, dhukkubuma lamaatu tafa kanarra jira. Asii hanga miila dakaatti taa'aa namni lafaan taa'u kanarraa kaasee hanga dakaatti dhukkuba lamaa jira beekamaan. Tokko geessamoo yookiin hirqannasaa ka jedhamu hadiisa keessatti illee dhufee, hoolaa faadhaan duma hoolaa faan wallaanuun dhufee, hadiisa Ibnu Maajaa, hadiisa Albaaniin sahiifaa san keessatti duba beeysaniitis obaasan gartee gaa keessumaa hoolaa baadiyyaadha. Sani takka ammoo dawaa adda addaati qaba. Kunoo arra wanni kunis dawaadhaafi jechuu. Looziin ittuma nyaatta, zeeta isaatis dibi. Kuni kana geessamoo yookiin hirqannasaan jedhan suni kabaan arabatti hirqannasaa ka jedhamu taa'aa kanarraa kaasee hamma miila faana jalaatti hogguu nama dhukkubee nama hadoodee isa ja'ama jechuu. Kana looziin dawaaf. Yoommoo hanga jilbaan nama dhaabbate gubbaarraa ka'ee qilleensa akka qoreen nama diru, nama diru, riixu shawkaa jedhaniini, qilleensa akka qoreen nama diru jecha. Kuni numaa taa'aa lafee nama cabsa jedhaniin haakimman. Yufassilu alwaraka jedhan warri beekumsa qabu. Lafee namaa yoo jabaate nama cabsaa, hedduu nama dhukkuba. Hadooddii isaa lachuutu nama qabanii dhukkubuma faalijirraa tokko. Sababuu faalijuun hunaaka jedha Azraqfaan, ogeessi fayyaadha. Sababaan isaa maal? Faalijuma achi jira. Min bardeen wa yoobsen, nama goggoginnitti jiru, ka qabbantitti jiru irraa wanni kun nama dhufa. Akeekkadha, dhukkuba qabbanaa qilleensa jedha namni keenya akkanumatti. Sanuma qilleensi ka jedhan sun qabbana, goggogina. Kanaaf dawaadha lowziin nyaatanitti, zeeta isaatis dibi. Kana inni 19ffaadha. اللوز يعالج الخمول والكسل. Lowzii wanni dawaatiif nama ififatee akkanuma qalbi caba qabu, nashaata mirqaana kan qabne, nashaata hin qabu jettu Oromoo warri harakuun faana afaan Arabaatu ni beekanii. Duuba warra nashaata hin qabne, gaaf garii afaan Oromootti himuurra afaan Arabaatti himuudhaa turra galchaa fi warra nashaata hin qabne, kanuma ciisi jettuun kana lowzii fidiitii nyaachisi. Kuni dalagaa irraa gadi hin taa'u. Akka kana inni 20 maali fayyaddi yoo jenne, اللوز ينقي الكلى من السموم. Waan kalee jedhamu, summii adda addaa, dhukkuba adda addaa ka kalee dhufu, akkuma reefu dabarsinetti maas wannummaan adda addaa yoo itti dhufte irraa qulqulleessa. Kana inni 21 fixee. اللوز منشط للدورة الدموية. Lowziin waan dhiiga qaama keessaa kana mirqaansee akka gaaritti gugguutee kaasu jecha. Lowzii nyaatuun mirqaana qaamaati. Kana inni 22. اللوز يمنع التهاب الرحم ويعالجه. Rakkina gadaameessa dhalaadha. Gadaameessi dhalaa rakkina adda addaa, dhukkuba adda addaatu itti dhufa, ni madaawa, bilbila qaba. Yoo wal qunnamtii godhanii sogguu bishaan dhala namummaa keessa bu'e, dhalaan talafaa kaatee dhaabbattuu jira, ta iyyutuu jira gubinsarraa. Yogguu wal qunnamtii godhan dhibbarraa dhibbatti waan beeynu kan gartee akka gaaritti olii gadirraa itti namas wal'aanaa jiru, kan namni irraa nu gaafataa jiru, kan wal qunnamtii hin dandeenye jira. Dhalaan rakkina jaarsaarraa, rakkina isiirraa, bilbila gartee qaamaati qabdi. Qaama gadaameessaa kana kan amma durallee dubbanne, dhalaan akkanaa muka رجل الأسد jedhaniin, miila leencaa muka jedhamu guutuudha. Yaani alama keessa bakka iyyuu gurguramaa, afaan Oromootti hin jiru. رجل الأسد muka jedhamu dhalaan yoo danfiftee keessa saanatti bishaan san naqattee keessa teeyse, muka san danfiftee bishaan isaa keessa teeyse, hedduu fayyada. Yookiin yoo bishaan san huccuudhaan jiiftee qaama saalaa keessa ol keesseen hanga isii mijjaawe teessee yoo ofirraa baafte, hedduu akkan jabaadha. Gadaameessa dhalaa ka bilbila qabu kanarraa gartee rakkina meeqaatam kanarraa ka walqunnamtii gartee dadhabuutu jira namni gartee isiinis rakkina itti dhiye dhugaadha. Kanaafuu maaliif dawa yoo jenne, kun akka namatti hin argamne, yoo jiraatellee namarraa kuchiisa. Lowziin nyaatumaan dawaa garagaraa isinii himne, waan dhukkuba akkaan jiru akeekkadhu. Inni 23ffaadha. علاج العقم والقدرة الجنسية. Wanni kuni fixee. Lowziin ammas namni gartee gaa yookiin yoo ilmoo dhabilleen lowzii nyaatu yoo heddummeeyse, dhiiraa dhalaan, jaarsaa jaartiin jechu, waan ilmoolleen sababaa sanii waan bishaan dhala namummaa namayyuufu ida'uuf, gaaf garii kana faarraa ilmoo dhabuunis dhufuutu jira. Nama Rabbiin gartee gaa يجعل من يشاء عقيما jee, nama fedhe gaa Rabbiin waan masheena godhaa. Waan san hin ta'in rakkinarraa ka dhufe masheenummaan bakka lama qoodamti. Akka kana tokko جبلي وطارئ jedhan. Tokko kan Rabbiin gartee duraanuun kennineef karraa wajjin nama uumee jira. Tokko immoo ka guyyaa keessaa dhufe sababaa hedduu qaba, gama jaartiirraa, gama gurbaarraa. Kanaafuu inni ammaas waan ka guyyaa keessaa dhufe, ka dhukkubarraa dhufe kana, namuma duraan dhale faadha eegana ilmoo dhabaa bar rakkina argame. Kanaafuu gartee gaa waan ilmoo dhabuu yookiin masheenummaa jedhan sanillee akka ilmoon namaa qabattu namaa godhu jechuudha. Kuma bishaan dhala namummaadha waliigala haakimaniitiin ida'u sanitti hedduu diktoorri fayyaadhaa akka gartee Ibn Siinaa, akka Daawud gurguddaan kun cufti jiddan jan waan bishaan dhala namummaa akkaan ida'ee akka ilmoolleen gartee gaa yaani argamtu sanirraa gartee gaa sababa sanii Rabbiin namaa kennurraa godhurraa fixee. Inni 24ffaadha. Zeenni isaa akkami yoo jenne, fixeetiin jira. Zeenni isaa wanni beekuu qabdan, zeenni lowziidha. Zeetu habbil aziizi beekadha, loozii sanii miti, loozii biyya teenyaa tan kobu maqaasii qabaachuu qaba. Zeetu loozii yoo jette kaanis akkuma bishaan dhala namummaa ni ida. Looziin tun guddoodha suniis tanarra bu'aa santurra guddoo qabaa. Ammoo zeenni isii tana zeetu habbil aziiz jedhanii yoo garte kunoo keekkadha. Zeenni isiidha waan dubbanne kana cufaaf ni fayyada bar, irra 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 bu'aa qaba jechuudha. Maaliif? Yaani qulqullii gartee gaa isaati jechuu ka loozii san keessaa bahu sani waan dubbanne kana cufaaf hedduu fayyada, bu'aadha qaba. Bal anfa'u minhu, yaani kan nyaatu daranuu isaatu irra jabaadhaa wayiiti haa taatu, kan nyaatuun tuni gaaf garii nama dandeessifti. Kanaafuu gartee loozii waan akkanaa kana qaba. Rakkina ni qabdi loozii yoo jenne hoo, muka garii yeroo nutti dheeratuudha irraa gartee gaa yaani gara boodaatti waan inni rakkina qabu waa xiqqoo malee inni nuun qabu hin dubbannu bira kunnaa. Ammoo rakkina ni qabaa yoo jenne, rakkinni nama fidu maal inni loozii yoo jenne, yuwallidu sudada wa yuthaqqilu wa yudirru alhalqa jedhan. Yoo gartee guddisanii guddisanii jedhanii ziyaadaa kafi godhan taate, xiqqishoo meeshaa gartee bakka cuccufu qabaa, meeshaa garaa keessaa faa waan cuccufu qabaa jedhan. Kana malee ulfina waan fidu qaama ulfina faa fidaa, laagaa tanallee yaani rakkina ni fidaa. Kana maal looziin kanuma nyaannu kana kanuma waan goone kana bar haakimman waan dubbatan takka gara boodaa dhiiroo guddisanii guddisanii jedhan waan ni fidaa tanumarraa dubbatan kanuma waan goone kana. Kana maaltu dawaadha oguu jenne, wilii akeekkadha, akka inni naman tuyne maaltu godha yoo jedhan, wayuslihuhu sakanjabiinu, wanni isa tolchu, wanni isa abarasu, ka sirri deebisu, ka naman tuyne godhu maalii wajji nyaachuu? Loozii dayma takkaa kal itti hidhaatanii nyaachuu. Sakanjabiin jechuun akka kana daymaa fi kalii fi bishaan, takkaahuu daymumaa fi bishaan yookiin kal daymatti hidhaannaan sin tuqu, sin tuqu jechuu beekadhu waan takka illee. Akka kana takkaahuu sukkaraan godhattus kalfaa xiqqishoo irra buufannaan wanni takka illee hin jirtu. Kanaafuu har'aaf asuma irratti dhaabna. Hamma guyyaa biraa barnoota biraa adda addaa hundaa walitti deebinutti nagan nu jiraadha isiniin jenna. Ilaa hunaa, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali. Irra deebi'ee irra deebi'ee, nam tokkolleen akka arke gartee gaa barnootaan an dabarsuu irratti nam tokkolleen akka arke kan dalayne, barnoota akka namni itti fayyadatu jennee dabarsine, nama meeqaatu natti ergee bakka adda addaa hunda hedduu na dubbataa jira. Atummaan qofti maaliif gartee waan kana yaani itti gaafatamaa si ha qabuuti, akkamin namni ciree akka harkee taphatee kuummaa irratti godhee kuummaa irratti godhee, waan namni kaan bakka jiru cufaa warri beekumsa qabu akka gaaritti waan akkaan namni barreessee irra beekaa fi yaani beekaan islaamaatii fi afaan keenya kanaan dubbachuu beeku namni meeqaatam hedduu katabu jira jedhanii naa himan. Warri beekumsa qabuun baanaa beekadhu, warri beekumsa yookiin ammayyaa qabuus qubee hundaan kan namni meeqaatam itti fayyadataa jiru barnoonni dabarsaa jirru, nam tokko galatoomii malee wanni biraata kan jirtu kun inni nu waan biraati, waan nama toltuu fi hamtuu daan hin beekne akkasitti. Kanaafuu wanni inni jutti deebi'e, nam tokko viidiyoo kiyyaa nam tokko ammaan booda hayyama yoo na kadhate malee, nam tokko akka guyyaa irraa kanarraa kaasee viidiyoo kiyya akka gar tokko gara adda addaatti ni daane bakkaan an dabarse irratti namu haa dhageeffatu. Akka kana tachii booda ni kasastaa kajuun dhabamu fuulduraaf walitti dhufaa jirra. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. يا مد بكم ميديا حواسا tajaajila sabaa madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammanne, sisimanna ol kaanii gammanne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne.